Wallaahi daa'ima lamaatu hadiisa Bukaarii keeysatti ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam Abuu Jahal ni arrabsatu. Abuu Jahaliitu ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam arrabsuu ture beek. Gaafa lola Badrii Abdurrahmaan ibnu Awf radiyallahu anhu wa ardaa maal jedha? Yeroodhaan dhaabbadhu bikka lolaa, hiriira lolaa irratti joollee lamaan if cinatti arke jedha. Joollee lameen tana yeroon arku, arra joollee cinaan jiraa, gammachulleef ittin agarre jee. Silaa nama jabaa bira jiraadhe waatu na dhagahama, walaakin joolluma biraan jiraa waa tokko bakka akka duraaniitii miti. Yeroo kana akkumaan dhaabbadhetti gurbaan gara mirgaa kiyyaan jiru fitti na harkise jedha. Yeroo kana Abdurrahmaan ibn Awf radiyallahu anhu wa ardaa itti garagale. Yaa am, yaa adeeroo ja'an, gurbaan kun Abuu Jahal eeysa jiraa naa himi je'e. Gurbaa xiqqaatu yaa adeeroo, mee Abuu Jahal eeysa jiraa na garsiisi je'een. Yeroo kana Abdurrahmaan ibn Awf rifatee, yaaboo maal itti daleeyda Abdurrahmaan ibn Awf irraa je'e. Mucaan xiqqishaan maal jeeni beeyta? Daa'imni xiqqaan. Inni ukhbirtu annahu yasubbu Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. An oduun na geeyse, Abuu Jahal ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam arrabsaan dhagahe. Wallaahi guyyaa arraan tana Abuu Jahal yoonin arke wallaahi isaan ajjeese jedhe. Ijji tiyya gurraattiin ija isaa gurraattiin addan baatu, yookaan isaa du'a yookaan anaa du'a jee gurbaan xiqqishaan. Ergamaa Rabbiiti arrabsee wallaahi arraan tana Abuu Jahal na arka jee gurbaan xiqqishaan. Yeroo kana Abdurrahmaan ibnu Awf rifate. Akkuma rifatetti gurbaan gama mirgaati bitaatiin jiruus isa fitti harkise. Yeroo gurbaa xiqqishaa gama bitaatiin garagalutti garagalu gurbaan xiqqishaan maal ja'an? Yaa am, ayna Abuu Jahal? Mee Abuu Jahal eeysa jira natti himi jeen. Abdurrahmaan ibnu Awf ammaas rifate, yaaboo maal daleeyda jeen, Abuu Jahal irraa maal barbaadda jennaan. فقال إني سمعت أنه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولنين دقي أبو جهل إرجما ربي عليه الصلاة والسلام الرب سقيا الرانتنا، يوخان أنا يوخان إسا جي قربان تكشان لما فادا. Garaa gubatiinsa ijoolleen xixiqqoon san gubatte guyyaa har'aa muslima gubatu dhabnee bara. Akka ijoolleen xixiqqoon san gubattetti, keeysi gubatetti, ergamaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaam dhiira gubatu dhabnee bara. Dhiira gubatu san dhabnee bara. Ijoolleen lamaan xixiqqoon wallaahi ka'anii osuma dhaabbatanii Abuu Jahal achi dabar. Yeroo kana Abdurrahmaan ibnu Awf gizee arke, hunnoo namichi isin na gaafattan achi jira jee. Isaa farda gubbaa deemu, hunno gurbaa kana, Abuu Jahal isa kana ka Rasuula Rabbii sallallahu alayhi wasallam arrabse jennaan, ijoolleen lamaan sayfii isaanii qabatanii fiigan gama isaa. Wallaahi ijoolleen xixiqqoon lameen Abuu Jahal mataa guddaa Fir'aawna ummata kanaa ijoollee xixiqqoo saniitu ajjeese. Allahu akbar. Wallaahi wallaahi ergamaa Rabbii alayhi afdalu salaati wassalaam anaa fi ati wallaahi yoo wa tokko nutti hin dhagayamne, waan tokkoon akkanuma garaa bal'anne, wallaah Rabbiitu tumsaaf. Wallaahi yoo anaa fi ati usne, yoo anaa fi ati garaa bal'annee deemne, wallaahi Rabbiitu tumsaaf Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jayna akkasii saniitu yeroo ammaan tanaa dhaban. Jayna Nabi Muhammadiif sallallahu alaihi wasallam garaan gubatuutu dhabame. Daa'ima xixiqqaa saniitu Abuu Jahal ajjeese. Mee abbaan yaada sanuu qabu ni jira. Daa'ima dhiisi, abbaan kaayyoo akkasii qabu ni jira. Nama nabi tuqe anaa dura du'aa ka jedhu mee eessa jira? Mee fidaaka abii wa ummii yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam ta afaanii malee ta dhugaa mee eessa jirti? Wallah xiqqaatee xiqqaatu bar garaan si gubachuu qaba, qalbiin si gubachuu qabdii bar. Keeysi keenyallee gubachuu dide. Maalirraa? Maalirraa? Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam, ati osoo lubbuun jirruu anaa fi ati ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam irratti saree roorristi. Sareen maalirraa kan ka'e? Anaa fi ati wanni nu yaachisu waan duniyaati. Siyaasaa fi waan akkaa garan qabneen sammuun qushaashooyte. Qalbiin wasakooyte, qalbiin qushaashooyte. Eessaan jaalalti nabiitti dhagahama sallallahu alaihi wasallam? Eeysaan mee? Wallaahi wa tokko nama itti dhagahamne, wa tokko. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ka akkasitti wanni akkaa garan qabne najisni dhaabbatee arrabsu, waan fedhe irra jiru, wa tokko siyaasaa fi duniyaa jala fi yeroo takka firra dhaabbannee qalbii teenyatti ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jaalallee kiyya tuqan je'ee namni itti dhagahamte mee eessa jira? Mee qalbii teenya kee, mee tokko tokko qalbuma teenya haa fattashnu, dhiisi waan bira. Eessa jira jaalalti rasuula sallallahu alayhi wasallam? Haala kanaani Rabbirraa subhaanahu wa ta'aalaa tumsa barbaanna. Haala kanaani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nu milkeessu barbaanna. Jaalallee isaa guddaan tuqamee isarraa milkii barbaanna. Wallaahi hin arkamu, beek. Jaalalleen isaa tuqamee salphatee anaa fi ati gammachuun deemnee achi akka waan tokko addunyaa tanarratti hin arkamne gizee deemne. San booda ol dhaabbannee Rabbii keenya waa kadhanna.